Ashamaa harka fuudhee obboloota koo YouTube jalatti argamtan hundumti keessanuu bakka jirtanitti araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha akkam jirtu obboleewwan koo nagaa keessanii fayyaa keessanii ani obboleettiin keessan nagaa guutuu irraa afaan qabaa isinis immoo bakka jirtanitti akka nagaa taatan immoo abdiin qaba. Eegaa maarree obboloota koo gaa'ela keessatti maaltu nama barbaachisaa isa jedhuun qabadhee dhufee jira. Eegaa maarree waan nama barbaachisu yaanni nama tokko kan nama kaanii garagara maarree gorsa wayitan qabadhee isinii dhufee jira isiniin jedha. Innis maaliin hoo jettanii abbaa manaatiif haadha manaatitu ture. Abbaanii fi haati manaa kun eegaa maarree abbaa warraa kun gara manaa galiiti. Boruu galgalaa keessummaatu dhufaa warra kootu dhufaa. Maaltu mana keessan jirree wanta mana keessan jirree natti himiitii deemnee haa binnu jedheenii gaafate. Haati manaatillee lakki waanuma mana jiru keessa kenninaafi jennaan maaltu jira mana keessaa jedhee gaafate. Lakki waanuma argine waanuma manni jiru kenninaaf malee keessummaa yookaan immoo maatii kee dhufan jenneeti deemnee amma hiqaan binnu mi'an binnu jetteen. Achi lakki deemnee binnaa jedhee kadhate bishaanumallee maan taane bishaanumallee fuunee kenninaafi jetteen. Achi ishii gaa'eega jettee jedhanii gara irriba isaanii deemanii ciisanii. Erga ciisaniin booda lafti bari'e. Ciree omaayyuu abbaa manaatii kaateen qopheessine achumaan rafte osuma raftuu gaafa inni ka'ee hojii deemu ergasiin booda maatiin dhufani gaafa balbala rurrukutanii jedhan gaafa dhattee balbala bantu haadha ishiitii abbaa ishiitii maatii ishiititu balbalarra dhaabbata. Eegaa maarree rifatteetii aga ammaan raftaa mucayyoo koo maal taatee aga ammaan rafta jedhanii isaanis itti qoosanii gara manaa ol seenan. Erga gara manaa ol seenaniin booda abbaa manaa ishiititti bilbilte maaliif wanti tokko mana keessa hin jiru warra kootuu dhufa jennaan waanuma mana keessa jiru qopheessinee kenninaaf jette maaliif bishaan illee hin taane jette. Eegaa maarree har'a gaafa warra ishii ta'an argitu rifatte garmalee rifatte gara da'oo duubatitti gortee abbaa warraa ishiititti bilbilte. Abbaa warraa ishiillee bilbila jalaa kaasee maal barbaadde jedhee gaafate. Maaloo natti dhufanii keessummaanii warri koo dhufanii mi'aa naa bitii minaanuma bilchaataallee taatu bitii koottuu jetteen. Achi abbaan manaa ishee galgala barsi gaafadheen ture warra kootu dhufa jedhee mi'a binnaa maaltu hin jirre jennaan si gaafannaan bishaanumallee haa ta'uu itti kennineetti adeemanii jennee jedheen. Achi maarree ati warra kiyya jette malee warra keetii humnaan jetteen asirratti ilaalaa warra kiyya naan jette malee warra keetu dhufa humnaan jettee jennaan. Anaaf warri kee warra kootii kanaafan warra kiyya siin jedhe maarree amma bishaanumallee ta'u kenneefitii geggeessii jedheen. Lakki minaanuma bilchaatallee ta'u naa bitii kootu jetteetti watwaatte. Lakki waanuma mana keessa jiru kenneefi geggeessi ani amma hojiin of harkaa qabaa hojiin natti guddatee karaa waan tokko bitee sii fidee dhufu hin qabu jedheen. Eegaa maarree isheen illee baay'ee aartee gara manaatitti deebite. Eegaa maarree obboloota koo maal seetan laalaa asirratti dubbiin kun yoo isinii galee galgalaa abbaa warraa ishii warra kootu dhufaa maaltu mana keessan jirree wanta hanqate natti himii deemeen bitee dhufaa jedhee gaafannaani waanuma mana keessa jiru bilcheessinee kenninnaaf jennaan. Maaltu mana keessa jireenya bishaanuma soo ta'e yoo jetteen. Eegaa maarree bishaanuma siiga kenniteefi jedhee eega ishiin diddee jedhee inni darbee ciisee ishiinis maarree yaada ishiititti inni abbaan manaa kun warra kootu dhufaa jennaan warra isaatu dhufa yookaan maatii isaatu dhufa seete malee maatiin ishii akka dhufan hin beektu turte. Eegaa maarree obboloota koo asirratti wanti hubachuu qabdan gaa'ela keessatti erga gaa'elatti seentaniin booda maatiin abbaa manaa keetii abbuma warruma keetii abbaan manaa kee eega qaama kee ta'een booda maatiin isaallee akkuma haate armeen abbaan maatiin isaa hundumtuu akkuma maatii keetitti ilaaluu qabda. Innis immoo maatii kee hundumaa akkuma
akkuma maatii ofiitti ilaaluu qaba. Eegaa maarree obboloota koo inni maatii kooti jennaan isheen didde. Eegaa maarree maatii keeti jettee maanatti himinii jetteen argitanii? Maatii keeti jettee maanatti himinii jechuun ishii maatii keeti osoo naan jettee hin binnaa ture kan kee ta'eef dida jechuu ishiiti. Eegaa maarree gaa'ela keessatti wanti akkanaa kunneen sirrii miti. Ilaalchi akkanaa kunneen ilaalcha gadheedha. Gaa'ela ofiit irratti wanta hamaa namarratti fiduu danda'a. Eegaa abbaa manaa kee kan jaalatu ta'e maatii isaallee yagiddi jaalachuu qabda. Jaalachuun immoo dirqama keeti. Kabajuunis dirqama keeti. Kabajni kanumarraan dhufa. Abbaa manaa kee kan kabaju yoo taate maatii isaatis kabajuu qabda. Abbaa manaa kee kan jaalatu yoo taate maatii isaatis kan jaalachuu qabda. Sababni isaatis ati maatii kee hin jaalatta taanaan innis maatii ofii akkasumatti jaalata. Kanaaf yoo inni maatii kee kabaje atis maatii isaan kabaje jechuu osoo hin taane isin lachuu maatii walii kabajuudha. Namoota naannaa walii irratti argaman kabajuudha. Wal dhaggeeffachuudha. Wal danda'uudha. Kan ofii ibichaan jaaladha. Kan ofii bichaa kun ofittummaadha isinii galee. Kun ofittummaa jechuudha. Jiruun akkanaa kun ofittummaa jechuun nama koo bichaan nama ofii fedhe bichaan simadha nama inni fedhe hin simadhu jechuudha. Kun jechuudha. Kanaaf inni immoo ilaalcha isiniif qabu gabbu'aa ta'a. Jaalalli isiniif qabu diqqaa ta'a. Maaliif namni kamiiyyuu armee ofii yookaan maatii ofii yookaan firooftaa ofii hin jaalata. Akkuma isin kan keessan jaalattanitti, akkuma isin kan keessan san simachuudhaaf hawwitanitti, akkuma kan keessan waan gaarii nyaachisuudhaaf, waan gaarii uffisuu barbaaddanitti abbaan manaa keessanillee akkasumatti barbaada. Kanaaf obboloota koo gaa'ela jidduutti maatii walii jaalachuu, walii kabajuu, wal kabajuu. Jaalalli duraan dursee kan irraa dhufu wal kabajuu irraan. Isinii galee namni tokko yoo wal kabaje, yoo wal baate, yoo wal danda'e maatii ofiitis akkasumatti kabaja jechuudha. Maatii isaatis akkasumatti kabaja jechuudha. Gaa'ela keessatti somni hin barbaachisu. Gaa'ela keessatti ofittummaan hin barbaachisu. Gaa'ela keessatti dhoksuun waa dhoksuun hin barbaachisu. Abbaa manaa keetiin waan jiru ittiin mari'adhu. Gaafa ati waa dhoksite, gaafa inni waan ati dhoksite sanirra ga'e ammasuma jaalalli isaa gadi bu'aa deema jechuudha. Ammasuma si jibbaa deema jechuudha. Ammasuma si amanuu dhabaa deema jechuudha. Kanaaf wanti jireenya keessan keessatti isinitti ulfaatus wanti jireenya keessanittis hin himnu jettanii yaaddanis yoo jiraate isa wajjin yoo mari'attan abbaa manaa jechuun qaama keessan abbaa manaarra kan namatti aanu hin jiru. Kanaaf wanta hundumaa jechuudha waliin yoo mari'attan irratti yaada yoo fiddan akkasitti jaalalli keessan cimaa deema jechuudha. Wal danda'uun keessan cimaa deema jechuudha. Wal amanuun keessan cimaa deema jechuudha. Ati sicciitii yoo kophaatti qabatte inni sicciitii yoo kophaatti qabate isin jidduu maaltu jira? Qaawwala jira jechuudha. Gaafa isin jidduu lamaanitti immoo qaawwalli uumame gaa'elli sun umurii dheeraa hin qabaatu jechuudha. Gaafa isin qaawwalli dhufe wal kabajuun keessanis wal jaalachuun keessanis hir'achaa badaa deema jechuudha. Gaa'ela keessatti inni duraa immoo soba jechuudha. Sobni gaa'ela keessatti hin barbaachisu. Gaa'ela keessatti yoo waa balleessiteetta ta'e balleessa jedhe balleessaa san sii dhiisa namni sun jechuudha. Yoo kan si jaalatu ta'e, yoo dhugaraarraa kan si jaalatu ta'e, ati gaafa kana shaffanuudhaaf soba kaan shaffanuudhaaf ammas soba biraa sobda. Ammas soba kana cufuu wannaa jechuudhaaf soba biraa sobaa deemta. Kanuma sobaa waan deemtuuf sobni sun yoo baay'ate gaa'ela keessan diiguu danda'a siniin jedha obboloota koo. Kanaaf sobni gaa'ela keessatti dhugaan siniin jedha baay'ee badaadha. Inni dura sobni badaadha. Maaliif ati yoo inni si soba ta'e ati amantummaan isatti qabdu yookaan jaalalli ati isaaf qabdu suni badaa deema. Gaafa jaalalli immoo badaa deeme ofii amantummaan isarraa qabdu sun badaa deeme jibbatu dhufa. Gaafa jibbi immoo dhufe gargar ba'uutu dhufa jechuudha. Kanaaf atis immoo deebitee yoo isa sobaa deemte inni soba keessa yoo sirratti qabaa deeme yoo sirratti beekaa deeme jaalalli inni siif qabu sun badaa deema. Akkasuma immoo inni dhugaadhaan si amanu sun amantiin sun gadi bu'aa deema. Achii gara maalitti deema?
gara si jibbiinsaa yookaan immoo gara si dhiingessaatitti deema jechuudha. Kanaaf salphumatti gaa'elli keessan hin diigamaa jechuudha. Deebi'ii wanni tokkoffaan sobaa, inni lammaffaan wal amanuudha, inni duraa immoo wanta kamiyyuu wal dhoksuu dhiisuudha, inni biraa immoo maatii walii kabajuudha. Gaafa maatiin mana kee dhufanii kabajjee fuula ifaadhaan waan qabdurraa hamma dandeechurraa gootee fi geggeessuudha. Akkasumas immoo gaafa maatiin kee dhufanis akkasumatti immoo gootee fi geggeessuudha. Maatii gara lachuutu ija qixxeetiin ilaaluudha. Ija tokkoon laaltee gaafa kee dhufan bichaa wanta barbaachisaa ta'e hunda gootee gaafa kan isaa dhufan immoo wanta addaa amala addaa yoo mul'iste kunis immoo gaa'ela keetiif waan badaa taasisaniin jedha obboloota koo. Amman beekurraan yookaan immoo amman dhagayarraan isinii qooda jedhee tananii maaliifi akkuma obboleettiin keenya kun gootee san jechuudha. Maatii kiyya jette malee ka'eeti naan hin jenne isa jettee irratti isiniin jedha. Kun immoo barumsa isiniif ta'a waanan jedhee yaadeefanii qabadhee gara keessan dhufe. Kanaafi icciitii abbaa manaa kee hin dhusine. Abbaan manaa kee jechuun qaama keeti. Wanta kamirrayyuu kasittaanu abbaa manaa keeti. Kanaaf immoo wanta hundumaa immoo isaan mari'achuu qabdu. Innis immoo waan jiru yoo siin mari'ate dhugaan siniin jedha yeroo gabaabaa keessatti jireenyi keessaniin jijjiirama. Yeroo gabaabaa keessatti wanti hundumtuu haala mijataadhaan siniif deema jechuudha. Yoo immoo isin wal dhoksaatoo maal jedheen itti himaa jettee namoonni gariin abbaa manaa ofiitirra nama biraatitti himuu. Icciitiin sun gara bira saniin ba'ee immoo abbaan manaa deebisee dhaga'u. Isarra wanta isinitti dhagame hundumaa isaan mari'adha. Kan isarra isinitti aanu tokkollee waan hin jirreef jechuudha. Kanaaf dhugaan siniin jedha. Keessattuu immoo wal danda'uun gaa'ela keessatti barbaachisaadha. Yoo inni aaree kan dhufu ta'e ati jalaa obsuu. Yoo ati aartee kan dhuftu taate inni jalaa obsuun kun immoo barbaachisaadha. Yoo inni aaree kan dhufu ta'e atis immoo aariidhaan ija keessa kan itti fiidiyoo ta'e dhugaan siniin jedha yeroo dheeraa wajjin jiraachuu hin dandeessan. Kanaaf gaa'ela keessatti obsi baay'ee barbaachisaadha. Tasgabbooftee waan irratti nama aarsisanii fi waan irratti lolli walitti bu'iinsi dhufu sani furmaataan deebisu, mariidhaan hiikuu. Lolaan osoo hin taane tasgabbiidhaan teessanii haasoftanii hiikutu irra barbaachisaadha siniin jedha obboloota koo. Yaanni anarra qabadhee dhufe isuma kana amma natti dhagahame ta'u kun isiniif qooda jedhee tanan siniin jedha obboloota koo. Kanaaf gaa'ela kana keessatti wanta akkanaa kanneentu barbaachisaa siniin jedha. Baay'ee sin jaaladha, baay'ee sin kabaja.